Waaqayyoo sadan Waaqa tokkoo. Ameen. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, abbootiin haadholiin, bolowwan shamarrawwan maqaa Waaqayyootiin akkam ooltanii. Ameen. Yakki keenya otoo hin ilaalin, cubbuu keenya otoo hin lakkaa'in, kayyoo naannu gahe Waaqayyoon abbaan keenya maqaan isaa bara baraan kan ulfaatee kan kabajame haa ta'u. Kiristoos tansa'an mutaan asaroo la Seexaan salaam koona. Egaa maatiiwwan Waaqayyoo hamma ayyaanni guyyaan 50 hamma isaanitti jechaadha. Sagantaan yookiin immoo yeroo nagaa waliin gaafannu kanadha jechaadha. Maaliif yoo inni amma guyyaa itti jirru sana kana jechaadha. Maatiiwwan Waaqayyoo Gooftaan keenya fayyisaan keenya inni du'a mo'ee ka'ee jira waan ta'eef, jala bultii kana keessatti jira waan ta'eef, akka fedhii Waaqayyootti nagaan yeroo waliin gaafannu akkana jennaa jechaadha. Egaa Waaqayyoon abbaan keenya hunda keenya wajjin haa ta'u. Mata dureen har'a kan walittiin barannu nagaan isiniif haa ta'u jedha sagaleen Waaqayyoo. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 36 gubbaarratti arganna sagalee kana jechaadha. Nagaan isiniif haa ta'u jedhe Gooftaan keenya, fayyisaan keenya, uumaan keenya Iyesuus Kiristoos. Eenyuudhaaf akkana jedhee, maaliif kana jedhee, iddoo kamitti akkana jedhee isa jedhu sana immoo akka fedhii Waaqayyootti daqiiqaa muraasadhaaf mata duree kana wajjin baranna jechaadha. Waaqayyoon abbaan keenya, Waaqayyoon fayyisaan keenya, inni uumaan keenya lubbuu keenya nu banee akka sirriitti hubannu akka nu taasisu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa guyyaan kun akka mana amantaa keenyatti jechaadha, yookiin immoo akka bataskaana keenyatti guyyaan har'aa faarfannaansaas tansa'a wa'ansaa kulloo mutaan yookiin immoo hin ka'e warra du'anis sanas isaaniin kaasee jedha qulqullichi Yaareed. Faarfannaa isaatiin akkana jedhee jira jechaadha. Maaliif akkana jedhee wanni Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos du'a mo'ee ka'ee jira waan ta'eef, du'a keessatti warra jiranii, warra du'anii turanii namoonni hundayyuu isaaniinis kaaseen jira waan ta'eef kana jedhee. Egaa kana jedhee akkuma yaadattan torban isa darbee, sanbata isa darbee sirriitti barattanii jirtu warra Emaa'os jechaadha. Namoonni lama gara Emaa'os Yerusaalem irraa gara Emaa'os otoo deemaa jiranii waa'ee Gooftaa kaasanii, waa'ee Iyesuus Kiristoos kaasanii, waa'ee mootichi kaasanii du'a ka'eera isa jedhu sana karaa isaanii irratti waa'ee Iyesuus Kiristoos haasaa otoo deemaa jiranii Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos isaan gidduutti argame. Maa inni laphee keessanii hamma kanatti hamma gubu maal haasaa adeemtu jedhe isaan gidduutti argame. Ati akkasiidha moo akkam kana hin dhageenye? Keessummaadha Yerusaalemiidhaaf ati keessummaadha moo jedhanii isaan isa gaafatanii. Abbaan seenaa innidha. Garuu akka waan hin beenne, maaliif foon uffatee jira waan ta'eef kana beeksisuudhaaf isaaniin gaafate malee waan isaan haasa'anii sana hin beeku jechuu miti. Garuu akkas jedheen. Maal ta'e Yerusaalemii keessatti maal ta'eedheen? Yerusaalemin samoonni kana Gooftaan Iyesuus Kiristoos isa Naazreetee fannifame akkasumas hin du'e
du'arraa ka'ee jira jedhanii namoonni tokko tokko akkasitti haasaa turanii. Kanas nutis kana dhageenye gara Emaawusitti deemaa jirra jedhanii isatti himanii. Garuu karaan isaanii fagoodha waan ta'eef kan isaanii jechaadha. Hamma mandara isaaniitti hamma ga'anitti isaan wajjin deemeedha. Egaa torban isa darbee kana sirriitti barattanii jirtu. Garuu gara dhumaatti guyyaan galgalaa otoo jiru, gara dhumaatti guyyaan otoo dukkanaa'ee jiru, yaa Gooftaa jedhanii maaloo yaa keessummaa keenya kootu mana keenyatti seeni. Irbata nu wajjin nyaadhu, nu biras bulii jedhanii Gooftaatti gaafatanii. Gooftaan keenya, fayyisaan keenya, uumaan keenya inni immoo kun sooressadha. Kun immoo hiyyeessadha jedhee kan hin gaafanne, kan hin jenne, maaluma isaanii wajjin, maaluma keenya wajjin kan nuu jaalatu Waaqayyoon abbaan keenya, fayyisaan keenya isaan duuka mana isaanitti galeedha. Waaqayyoon abbaan keenya araaraa wajjin mana keenyatti nuuf haa galu. Saboonni Waaqayyo isaan wajjin galee isaan wajjin irbaata nyaate. Garuu buddeen sana eebbifee yookiin immoo sirriitti eebbisee buddeen sana irra immoo cabsee isaaniif yookiin immoo jarri lamaadhaaf kennee. Yeroo sana yeroo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos buddeen sana isaaniif yeroo laatu, yeroon kennu, yaa saboonni Waaqayyo ija lubbuu isaanii ilaaluu danda'e. Ija isaanii ni banameedha. Maaliif? Nyaanni sun kan eebbifameedha waan ta'eef. Nyaatni sun Waaqayyoon abbaan keenya, fayyisaan keenya, uumaan keenya Yesuus Kiristoos inni eebbiseera waan ta'eef. Kana irratti waan hubanna. Nyaatni gara keenya yeroo dhufu, laaqana keenya yookiin immoo ciree keenya yookiin irbaata keenya yeroo nyaannu akkamitti nyaanna? In eebbisna. Yaa Waaqayyo Gooftaa koo, nyaata kana naaf kennitee jirta. Nyaata kana immoo kan hin arganne. Sa'aatii kana irratti nyaata kana kan hin qaban baay'een jiru. Yaa Waaqayyo Gooftaa koo, isaanin ilaali jennee eebbisna. Yaa Waaqayyo Gooftaa koo, midhaan kana yookiin immoo biddeena kana nyaadheetaniin siif akka jilbeeffamu, siin akka waaqeffatu, akkasitti naa godhi jennee akkasitti kadhanne nyaanna. Moo akkamiidha yeroo midhaan keenya nyaannu yookiin immoo nyaata keenya yeroo nyaannu akkamiidha? Waaqayyoon Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu akkasitti nu barsiisa. Yeroo nyaata keessan irratti yeroo nyaattani eebbifadhaati nyaadhaa, eebbisaati nyaadhaa, kadhadhaati nyaadhaa. Kana nu barsiisuudhaaf eebbise isaanitti kenne. Midhaan yookiin immoo nyaata kan eebbifame harka isaan irratti yeroo seenu ija lubbuu isaanii ni banameedha. Ija lubbuu isaanii yeroo banamu garuu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu isaan jala deemeedha. Kana baranne yookiin immoo torban isa darbee kanarratti. Jarri lama wanta akkasii kanaan dura arganii hin beekani waan ta'eef, Gooftaa akka ta'e hin barre waan ta'eef, kana sammuu isaanii keessatti buluu hin danda'e. Ilaala, guyyaan galgalaa'ee jira. Aduun lixxee jirti. Dukkanaa'ee jira. Kana garuu icitii guddaa kana du'a ka'uusaa nuuf argamee jira yookiin immoo nu isa arginee jirra jedhanii dhokatanii achumatti hin teenye. Galgalaa'ee jira garuu isaan immoo yeroo sana sagaleen Waaqayyo Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 33 hanga 45 isa jiruudhaan hamma immoo kan ilaallu jechaadha. Mata dureen keenyas nagaan isiniif haa ta'u isa jedhudha waan ta'eef yeroo sana ka'anii
gara Yerusaalemitti deebi'aniidha. Galgalaadha bara hubadhaa kana galgala ta'ee jira. Garuu isaan dukkana sana hin sodaanne. Maaliif? Waa'ee Gooftaa himachuudhaaf, waa'ee Gooftaa raga ba'uudhaaf, obbolottan yookiin immoo obbolowwan isaaniidhaaf kana himachuudhaaf gara Yerusaalemitti deebi'an. Har'a mana keenya keessatti waa'ee eenyuudhaaf haasofna? Mana keenya keessatti, iddoo jireenya keessatti, iddoo hojii keenya keessatti, iddoo mana barumsa keenya keessatti, iddoo qotiyyoo keenya keessatti waa'ee eenyu haasofna? Kana dhagaaffiin waa'ee eenyu haasaa jirram? Waa'ee ebaluudhaam? Yookiin immoo waa'ee kan biraadhaam moo waa'ee Gooftaadhaam? Waa'ee fayyisaa keenya, uumaa keenya kan ta'e, ilma dubaroo Maariyaami kan ta'e, inni fayyisa addunyaa kan ta'e waa'ee Gooftaa haasaa jirra? Kana ta'e jira taanaani nuyi kan eebbifamneedha jechaadha. Kabiroo waa'ee eenyu haasofna? Mana keenya keessatti waa'ee haadha keenya, himimmaan keenya fuula keenya irratti hadhooftee sirritti araarsa Waaqayyoo ilma ishee wajjin araarsa kan nuuf godhattu waa'ee ilma Maariyaamidha. Waa'ee ishee haasaa jirra moo akka namoonni kabraa akkuma beektanii engaddaa yookiin immoo gumbootii tokko yookiin immoo isa ji'a tokkoffaan guyyaa isa tokkoffaa gumbooti keessatti jechaadha dhaloonni isheedha. Haadha keenya dubaroo Maariyaamii kan isheetti itti dhalatamteedha. Waa'ee ishee haasofna moo akkamoonni kabraa Beezaayit Aalam hin jedhamtu, akkasii hin jedhamtu? Maali? Akkasitti jedhama jira mini? Dhagaa jirtu miti? Garuu nuti akkas jenna. Waa'ee haadha keenya, waa'ee haadha keenya dubaroo Maariyaam fannoo jala irratti kan nuuf kennamte addunyaa kanadhaaf kan kennamte haadha keenya dubaroo Maariyaam ati Beezaayit addunyaadha yookiin immoo Beezaayit Aalam jedhamtee waamamta jennee isheen waamna. Maaliif? Iccitiin baay'ee kaasuu dandeenya garuu sa'aatii keenya hir'isuudhaaf zirzirii kana keessatti hin jirru yookiin immoo wanta kabiraa keessatti hin gallu malee waa'ee ishee haasofna, waa'ee qulqulloota, waa'ee ergamoota. Maa'in afaan keenya kan haasa'u kan maalidha? Jarriin kun yookiin immoo jarriin lama waa'ee Gooftaa Iyyasuus Kiristoos kana labsuudhaaf, kana raaga ba'uudhaaf gara Yerusaalemitti dukkana sana otoo isaaniin hin sodaachisiin jechaadha. Hin sodaatinaa jedhee Gooftaan keenyas hin sodaatinaa waa'ee Gooftaa waa'ee fayyisa addunyaa Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos waa'ee isaa lallabuudhaaf, waa'ee haadha keenya dubaroo Maariyaam dubbachuudhaaf hin sodaatinaa kanadha waan ta'eef. Kanaaf maanni sammuu keenya keessatti kan jiru isaan deebi'anii gara bartoota Gooftaa Iyyasuus Kiristoos gara isaanitti deemanii gara Yerusaalemii jechaadha. Yommuuna sana ka'anii gara Yerusaalemitti deebi'aniidha. Yommuuna sana jechaadha. Garuu yeroo sana isaan gara Yerusaalemitti yeroo deebi'anii duka bu'oota mana tokko keessatti ta'anii mana isaanii cufatanii baay'ee sodaa keessatti jiru waan ta'eef sodaatanii jiru waan ta'eef mana isaanii cufatanii otoo ta'anii jiru isaanis
jarroonni lama yookiin Luqaasiif Qaliyoophaa gara Yerusaalemitti deebi'anii waanuma karaarratti isaan erge sana, waanuma karaarratti isaan muudate sana obbolottan isaanitti himani dhugaadhaa gooftaan ka'eera kunoo akkas ta'e akkas nuu muudate jedhanii otoo isaaniif himaa jiranii gooftaan keenya fayyisaan keenya inni Iyyasuus Kiristoos ilma Maariyaamii Iyyasuus Kiristoos gidduu isaanitti argameedha. Waaqayyoon abbaan keenya ammas gidduu keenyatti nuuf argama. Gidduu isaanii keessatti argameedha. Innis akkas jedhe nagaan isiniif haa ta'u jedhe. Yeroo sana isaan immoo hin sodaatani. Akka eekaruu wayii isaanitti fakkaateedha sagaleen Waaqayyo. Nagaan isiniif haa ta'u jedhe. Maaliif nagaa dhabanii jiru waan ta'eef? Maaliif nagaa dhabanii dhokatanii mana isaanii cufatanii ta'anii jiru waan ta'eef? Maaliif inni nageenyi isaanii isaan jala fudhatame sodaa keessatti jiru waan ta'eef mana isaanii cufatanii otoo ta'aa jiranii gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos uumaan keenya gara isaanitti deeme gara isaanitti dhufe nagaan isiniif haa ta'u jedhe. Nagaan isa malee hin jiru waan ta'eef nagaan isa dhama. Akkas jedhaa raajichi Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 hanga 7 akkas nuun jedha. Mucaa nuuf dhalateera, ilmis nuu kennameera, humni mootummaa isaa gaatitti isarra jira. Maqaan isaa Gorsa Dinqii, Waaqayyoo Jabaa, Abbaa bara baraa, Hangafa nagaa ni jedhama jedhe dubbate raajichi. Hangafa nagaa kan ta'e nagaan isiniif haa ta'u jedheen. Hangafa nagaa kan ta'e fayyisaan addunyaa uumaan addunyaa kan ta'e nagaan isiniif haa ta'u jedhe. Nagaan ofiisaati waan ta'eef isa malee nagaan hin jiru. Akkas jedhe ammas gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 27 gubbaarratti nagaa isin biratti nan hambisa jedhe. Nagaa isin biratti nan hambisa. Nagaan koo isiniif nan kenna. Ani akka biyya lafaa addunyaa kana isiniif kennaa miti jedhe. Nagaan koo kan bara baraati jechuu isaati. Nagaa ani isiniif kennu kana kan bara baraati. Nagaa ani isiniif hambisu kana kan bara baraati malee akka addunyaa kana ganama ilaalamee galgala kan baduu miti jedhe. Maaliif nagaa malee namni jiraachuu hin danda'u waan ta'eef. Nagaa malee hundu ta'uu hin danda'u waan ta'eef. Nagaa malee namni mana isaa keessatti ba'ee gara mana Waaqatti deemuu hin danda'u waan ta'eef. Nagaa hin jiru taanaan akkasitti baanee galuu hin danda'u. Ammas akkuma ilaaltani nagaan waan hin jirreef obbolaaf obbola walitti ka'anii nagaan waan hin jirreef abbaaf ilma walitti ka'anii nagaan waan hin jirreef haadhaaf ilma walitti ka'anii nagaan waan hin jirreef obbolaaf obbola walirratti ka'anii abiddi walitti kan bobeessaa jiran yookiin immoo kana abiddi kana kan boobaa jiru nagaan waan dhabameef. Nagaan keenya Iyyasuus Kiristoos innidha waan ta'eef nagaa isiniif haa ta'u jedheen isaanitti himate. Yeroo sana isaan immoo baay'ee sodaataniidha. Baay'ee sodaatanii akka eekara wayii isaanitti fakkaateedha. Gooftaanis hin sodaatinaa jedheen. Hin sodaatinaa akkuma anan arga jirtani ekertuun foon hin qabdu. Ekertuun lafe hin qabdu. Kottaa harka koo ilaalaa. Kottaa milli koos ilaalaa jedhee gara isaatti waame. Kottaa ilaalaa jedheen
isaanis baay'ee gammachuu keessatti jiru waan ta'eef waan gammachuu keessatti waan jiraniif kana dafanii amanuudhaaf isaanitti ulfaateedha sagaleen Waaqayyo. Maaliif gammachuu keessatti jiru waan ta'eef inni gammachuu keenyadha. Inni gammachuu keenyadha. Inni fayyisaa keenyadha. Inni uumaa keenyadha. Inni abbaa keenyadha. Ijoolleen ilaaltu miti abbaaf yookiin immoo haadha. Abbaan hojii olee yeroo gara mana isaatti yeroo dhufu ilmaan maal jedha yookiin immoo mucaan maal jedha? Abbaa koo dhufeedhe baay'ee hin gammada miti. Akkasuma jechaadha isaanis sirriitti gammadanii isa waan isaan gidduutti waan argamameef gara isaanitti waan dhufeef jechaadha. Baay'ee gammadanii yeroo sana gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos Iyesuus Kiristoosis akkas isaanitti jedhee wanti nyaatamu jira jedhee isaanitti gaafate. Qurxummii fi yookiin immoo damma harka keenya irratti jira wanta akka biraa garuu hin jiru isatti jedhanii yerooma sanaas gooftaan keenya isaan fuuldura qurxummii sana nyaatee yookiin immoo qurxummii fi damma sana isaan fuulduratti nyaatee maal jechuudha? Foon isa dadhabaa akka uffate ibsuudhaaf isaan fuulduratti gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos qurxummii fi yookiin immoo qurxummii fi damma isaan fuulduratti nyaatee jedha. Kanaan inni erga kana nyaatee booda immoo maal isaanitti jedhe? Yommuu isaaniin wajjin ture ni yaadattu miti? Isin wajjin yeroon ture waa'ee macaafa Musee, waa'ee macaafa ergamoota yookiin immoo faarfannaa yookiin immoo waa'ee macaafa raajichi yookiin immoo waa'ee macaafa raajoota isiniif kaaseen isin barsiisee sana hubadhaa jedhee isa isin barsiisee kana sirriitti hubadhaa jedhee isaanitti dubbatee ergisiin macaafa akka hubataniif sammuu isaanii in ibseef yookiin immoo macaafa akka hubatanii sammuu isaanii ni banamee jedha. Egaa sammuu keenya wanta adda addaatiin cufamee jira. Mana Waaqayyootti fagaannee jirra. Yaa saboonni Waaqayyoo gara Waaqayyootti haa deebinu. Gara nagaa keenyatti haa deebinu. Gara haadha keenya gara dubaroo Maariyaamitti gara isheetti haa deebinu. Gara qulqullootaatti haa deebinu. Gara ergamootatti haa deebinu. Yaa saboonni Waaqayyo inni fayyisaan addunyaa kana kan ta'e nagaan mootichi isa nagaansaa kan isa bara bara sana akka nuuf kennu fedhisaa nuuf haa ta'u kan nu barsiisee kan nu gorsee Waaqayyoon abbaan keenya bara baraan kan ulfaatee kan kabajame haa ta'u nuuf haa ta'u eebbifama.